Qoy numa aaranii sirbitaa hojjeta. Waa'een kanaafuu hin galle yaada. Qoy mee ati kam si goggole na tumuu feeta? Kottu na tume mee yoo dandeesse kottu. Haay obbo duraan natu dhiira ka amma simatu dhiira ta'ee dhufe. Tole. Kan waggaa 5 dura kan dhoo waggaa 5 dura yoo sitti fidee ifuu dandeessaa? Akkam oolte haadha mana kiyya? Qoy eessaa dhuftee ati amma? Mee naaf himi ati eessa turtee dhufte hanga ammaa? Yeroon tun sa'aatii meeqa? Guyyaa hunda yeroo gabbaate daftee hin galtu. Maali ati rakkoon kee? Galuu hin beektu ati alaa maali rakkoon kee? Uff eegalte ati amma sirba kee. Gitaara dhabde malee sirbi kee osoo waraabdee ka addunyaan nu mul'istu taate mallaqa gaarii nu herrega bareeda. Ati ammoo callistee taanuma qofa irra sirbita. Qoy ati akkam kam si goggola guyyaa hunda nama lolta. Albarraa dhufte bikka ooltu siif hin beeknu. Harreen alaa galuu ni beekti amma qaroomtee jirti. Guyyaa hunda maal irraa feete qoy mee na tumuu feeta? Qoy numa aaranii sirbitaa hojjeta. Waa'een kanaafuu hin galle yaada. Qoy mee ati kam si goggola na tumuu feeta? Kottu na tume mee yoo dandeesse kottu alaa galuu hin beektuuti. Ol deebitee mana keessatti dubbii guddata. An humnaan sin tumuu hin qabu. Sin tumas sin hin jenne gaduma taa'i mee. Arrabni kee tutuma alangee fannoo caala. Gad taa'i. Si daaksu beeka bakka taa'u. Guyyaa guutuu taa'aa oole. Hanga bakka itti irraa dhufte naaf himtutti hin taa'an. Naaf himi ammaan tana. Buqqee didaan asee ta'e ati ka bakka taa'u. Hin taa'an akka keessa sammuu qabaati. Naaf himi bakka irraa dhufte. Amma as gad taa'i bakka ture sii hima. Saahibban kiyya Tolosaa fa'a Abdiisaa fa'a waliin turee dhufe. Amma sii deebitee mi gaafii himte? Taa'i amma boqannaa godhi mee. Yoo feete bilbiltee gaafatta gad taa'i. Ati kaniin naaf hin haasa'in ani karaa irratti si sirreessuuf akka ati jallattee hin banneef. Bara anuu kanumaafiin si fedhaa bara. Akkan karaa irra hin dabne karaa irra na deebista. Kanumaaf waa hunda caalii si fedhaa. Assalaamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Adam, seeni kottu. Kottu ta'i. Seena seena. Akkam nagaa fayyaa keessan akkam nagaa nagaa. Akkam nagaa mee akkam maal fakkaata? Sumayyaa mee waan dhuganii fi waan lallaafaa wayii fidi keessumaa. Tole. Akkam ati Adam nagumarra baddee? Haaluma jireenyaatti nu bachiise maal banne ma jirra? Jiruuf jireenya? Nagaa akka gaariidha. Hunduu nagaa? Nagaa waan hunduu akkamati? Alhamdulillah. Isin online marra isin agarra malee qaamaan isin arguun ni jabaata. Amma yeroo illee yeroo tokko tokko hin mijaa'u akkatti qaamallee wal arguuf. Sanumaaf biizii ta'anii maal goonette? Wagga isin ajabnu laayinuma bannee isin laalla waan biraa isin arguu hin dandeenye. Nagaa qabdan silaati. Alhamdulillah rabbiin galanna haa qabu. Akka carraa taanee guyyaa idaa isin bira dhufuu hin dandeenye irraa nagaa isin hin jenne jennee dhufu. Maa rakkin jiru maa rakkin jiru illee wallee argee walitti ta'uu baate. Jireenyuma namaa kana biizii nama godha jireenyi biyya namaa kun. Akka biraa nagaati. Akkami warri keessa nagaa? Nagaa guutuun isaanii. Maaya maatiin? Nagaa. Biyyallee? Nagaa. Ewa, bilbiltan. Nagaa qaba bilbilli kee mashguula naan jedhaa ture. Ewa. Nyaadhu Adam. Adam. Okay. Qabi ka waan tan bareeddu. Itti jiraame. Haati mana keetii akkami? Nagaa qabdi. Fayyaan isin? Akka gaarii maal rakkatte ni utaalti. Hayi ni utaalti. Maal taatee utaalti? Ni utaalti jechuun bare yaani fayyaa qabdii nagaa qabdii hin carraaqatti jechaadha. Akkasuma jettu ni utaalti jennaan. Lakki waan biraa sitti ni. Hussein. Egaa mana kee osoo hin dhufin ji'a 3 ga'e misi? Ji'a 3 maali 5 deemta? 5 ga'e? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mee ooluma seenii taa'i ati mee. Taa'i. Waalaikum salaam jechuun ni irraanfatte isaa. Bilbila harkaa qabdi dalagaa irra jirtan fakkaatan dhageenya. Homaa rakkoon hin jiru. Haasawa egaa taphadhu. Yalla taphadhu jirra. Mee intal kai shaayii buna jedhi ka kanumatti teettee nama laalin. Nu televizyoonaa miti ka teettee nu daawwattu mee kai shaayii bunaa jedhi. Saati namicha na waan hin biti sinjee maan biti tan biti sinjee bittee zayitii fi si eegu jira buna na haasofta zaatin zaa bunaati zaa qadaam nyaanne. Laa homaa rakkin hin jiru ani homaa zayitii illee hin fedhu buna shaayii hin fedhu maan fedhu. Wanta kan barbaadu hunda geessifannee dhufu natti fakkaatu. Homaa rakkoon hin jiru hin cinqamina. Jabaadhu haaleen garuu nurra laalin ka jireenya akkanaa jiraatu jirra argaa jirta. Maa rakkina qaba. Kun mana tokko tokkotti homa jiruuti. Kanaafuu akka itti jiraatantu jiru. Mee dhiifama wajji waa si haa gaafadhu. Maal na gaafata gaafadhu waan feete dhiifama maaltu barbaachisaa miti. Mee aniin kun kasin jedhu mana keetis dhaqeetumaan jira. Haalli jireenya keessaa hedduu hubadhee jira. Hiriyoota kiyyaas biras innaa dhaqu babbareedoo irraa arga. Innaa mana gara mana kiyyaa deebi'ee ilaalu waan nama gaddisiisu arga waan gara garaa. Waan kana irratti mee ilaalcha ati naa qabdu yookaan gorsi ati naa gorsitu maal wanni sirraa eegamu tokko mee naa himi. Waa'ee jaartii keetii baantaa? Homa isii baanaa. Na dhageessaa? Erga isii fuute hangam takka turtan? Nu amma waggaa 5 deemna. Wagguu amalli isii akkaan arge kanaaf akka dura arge sanii. Inumaa daran kana caalina ati ammoo yeroo nagaa qofa argite. Waan tokko tokko osoo jedhee si ibse atummaa nu bareedee baata na fakkaata. Kanaafuu ka wanni garaan baatu waa baay'eedha. Hima cal'isuutu bareedaadha. Adeemsa keessa taphachuu dandeenya. Yeroo biraatiif si taphachuun ni danda'ama na fakkaata. Ani guyyaa tokko si affeeree siif ibsu wayyamu ammuma siif ibsu wayya. Mee fakkeenya irraa naa ibsuun kee gaarii ta'ee amma haadha manaa kee irraa innaa laallu waan baay'ee nama gammachiisu argaa jirra. Mee bifa kamiin akkasitti ta'uu danda'a? Kan haadha mana keetii qofa waa xiqqishuu irraa naa ibsi. Dhageessa Adam keenya. Okay. Amma gabaabatti yoo sitti himu re'ee takka qalee ka'ee kal'oo isii dhifi jedhee yoo si kenne dhifuu dandeessa moo hin dandeessu? Akkamittiin hin dandeenye ammaan dhisee si garsiisa. Hayyee kan waggaa 5 dura kal'oo waggaa 5 dura yoo sitti fide hoo dhifuu dandeessaa? Sun akkamitti dhifamti ciccireetumaan fixa malee. Hayyee amma dubbiin si galti fakkaatti. Naa ifti ajaa'iba. Ani jaartii tiyya jalqabumaan dhifee gaafuma isin walitti dabalamnee irraa yeroo san dhife. Kanaafuu Adam keenya gaafuma san sitti haftee amma ni dhifee beektellee si harkaa cicciramteetumaan dhumti. Siif galee? Hai, obbo. Duraan natu dhiira ka amma simatu dhiira ta'ee dhufe. Hai, maal jechuu barbaaddeeti mee addunyaa baasii yaadni keenaaf hin galle. Anuu ka ala turee dhufu, inni ala turee dhufu naan lolta. Har'a ammoo inni ala turtee dhuftu kana akkam hin dubbanne. Ofii keetiin ni lolta. Ifii loluu jechuun akkami gaa? Saayibtitti xiyyi biraan xiqqoo turee dhufe. Xiqqooma turtee dhuftee mi? Xiqqooma turtee dhuftee si fakkaata. Amma sa'aatiin kun meeqa? Haa jennu sila. Saayibtitti biraa dhufte moo saayibticha biraa dhufte? Saayibticha naan jette arraboota anaa fedhe daftannee dhumatee jira. Koi maal feeta? Natu buuf gabbuute? Akkam si gaggootee honnatu mi hayyee? Hootu na qabadhu. Si ilaalaa hooma fitti sana miti. Ilmaan si ilaalaa Siituma yeeta. Wantu na gaafadhu mee saayibitti yeeta. Saayibitti si yeeta. Waan mana irraa qabdu sanuu fidi mee. Waan fiddu si ilaalaa. Dhiira too keessin argaa'u. Na tumi kottu. Na qabadhu as deemi na qabadhu. Waan fiddu si ilaala akkam. Maal irraa feeta? Si harkaa cicciramteetumaan dhumti. Ani jaartii tiyya jalqabumaan dhifee gaafuma isii walitti dabalamnee irraa hin yeroo san dhife. Kanaafuu Aadam keenya gaafuma san sitti haftee amma ni dhifee beektellee si harkaa cicciramteetumaan dhumti. Siif galee?